Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tokko tokkoo nama as taa'uu haajaa teeysan Rabbi isinii guute asirraa Rabbi isin haa kaasu duuba. Aamiin ja'a. Obboleeyyan kiyya, duraan dursee maqaan kiyya Fu'aad Ibraahim Hamzaa, biyya gartee duuba North America irraa hin dhufe. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa fuula babbareedaa obboleeyyan kiyyaa kan dhiiraa dhalaa, kan dhiiraa dubartii kanaa wajji Rabbiin subhaana wa ta'aalaa murtii inni murteesseenin arra bikka tanatti argamuu danda'e. Obboleeyyan kiyya, wannin guddoon isinii fidee dhufe ilmii miti. Ilmii na daran qabdan, obboleeyyan kiyya. Dhiiraa dubartiin teeysan beekkoomsa na daran qabdan. Walaakin waan takka waniin isinii qabee dhufe, obboleeyyan kiyya, du'aa'ii nama musaafiraati. Rabbii kiyyaan isinii kadhadha. Rabbiin bikka tanarraa na baase Rabbi sana haa baasu duuba. Obboleeyyan kiyya, bikka tanarraa an du'aa'ii Rabbiitiin hin bee. Har'a yoo xiqqaatte waggaa 18. Wanni inni isinii harkaa qabu du'aa'iidha, obboleeyyan kiyya. Waggaa 20 dura baqataan akkuma keessan kana bikka tana turre. Obboleeyyan keenya, wanni nu baase waan biraatii miti. Wallaahi, hiriiroo nuti Rabbii keenya wajji qabnuutu nu baase bikka tana. Rabbiin isin haa baasu isinillee. Bikka ammoo khayrii teeysan qabdu. Diin keeysaniif khayrii qabu. Aakhiraa teeysaniif khayrii qabdu Rabbi isin haa geessu duuba. Aamin jaa. Eega bikka tanaa baane booda beeyne akka Rabbiin wayiif nu qopheeyfate, obboleeyyan kiyya. Beeytaniis beekuu baattaniis wayiif Rabbi isin qopheeysaa jira duuba. Wallaahiin isin hin jaa. Majlisa wayte teenyu namni gariin sodaa poolisaatiif masjida taa'ee darsiif irraa dhageeffata. Yoo na lagabbee poolisaan na qaba akka ammaan sayina poolisa marraa meeqa kan hin bira dabru anin ajaa'ibutti hin jira. Nuti poolisa yoo ijaan agarre baqataan dur kunne duuba. Hin jiru duuba. Gariin poolisa karaa kana dura deemuu yoon as dhaabbadhe poolisaan na qaba. Sheeyticha asii qaala Allah qaala Rasuulullah ja'u isuma kana bira taa'uun naarra wayya je'ee gariin taa'ee ammoo ilmiin ka'e duuba. Allahu akbar. Duuba wanni niin guddoon isinii qabu, akkumaan isiniin jee, guddoon du'aa'i. Bi'iznillah qalbiin aamiin ja'a. Rabbiin hulaa khayrii isinii haa banu duuba. Bikka diinii fi duniyaa teeysan nagayaan itti dalagattan Rabbi isinii haa banu. Aamiin ja'a. Xiqqoo waniin isinii irra bahu haala keenya waggaa 20 dura. Masjida kana ni agartanii amma? Masjida karaa lama ja'ama ni beeytan. Masjid Yuusuf ja'ama. Amma masjida Oromootiin nu beekame. Allahu akbar. Oromoon zamana gartee duuba tokko Somaaltichi masjida kana ni agartanii miti? Sheekh Yuusuf, Sheekh Abdurrahmaan, Rabbi rahmata haa godhuu fi gariin keessa manguddicha agartanii jirtanimi. Masjidni kun cufa sa'aa tana masjidni hin banamu. Masjida akkana banaa taa'u hin jiru waggaa 20 dura. Masjidni kun cufa, ulaan qulfii, bikkitun bana, actually bikkitun bana, keessisan immoo cufa. Haala ummata zamana ama 20 duraa akkaataa isaan Rabbii ifiitii wajji hiriiroo qaban, obboleeyyan kiyya, isinii hima. Teeysan achirraa fudhadha, an isin hin beeku duuba. An Naayiroobii keessa torbaan 2 qofa taa'e. Haajaafin dhufe, akkasittiin gartee gaaddisni islaamaa ammoo na xalafe duuba. Nin xalafame malee an tanaaf hin dhufne duuba. Ammoo Rabbiin bikka tana dhaabbattee ummata kanaa du'aa'ii goota Rabbii katabe. Rabbiin nama milkaa'u Rabbi si haa godhu duuba. Rabbiin bikka tana na dhaabe si haa milkeessi duuba. Nin bikka tanaan dhufa jeeyyaanneen dhokadheetin deemu jira. Sheekhin kiyya, Sheekh Muhammad Waadoo hafidahullah. Fadiilatu Sheekh amma as keessa jiran osoo naa isin na dabraa ja'uuni, wallaahi amman hin qaanfadhe bikka kana dhaabbadhu. Sheeyni kiyya mana kana duuba jiran, gaaddisa gartee Islaamaa istuudiyoo isaanii keessa sheeyni na qabanii, akkamitti osoo hawaasa Naayiroobii wajji wal hin argin, osoo isaanii du'aayin godhin, akkamitti deemuun taatinaan jee, obboleessa keenya Shee Amiir isaanii telefoona kanni akkasitti gartee duuba qabame jechu. Duuba akkasittiin bikka tana Rabbi na fide. Aboo, Rabbiin bikka tana na dhaabe si haa milkeessu. Duuba aamin naa. Bikka diinii fi duniyaan teetii itti toltu Rabbi si haa dhaabu. Duuba ani fakkeenya waggaa 22 dura, waggaa 20 dura, bara 2000 haga 5000 waan masjida kana keessatti dabarse qofaan waan argee fi waan hin beekurraa isin hima. Darasaa yeroo sanii, dubartii yeroo sanii, dhiirrawwan yeroo sanii, shabaaba yeroo sanii, haarraan tana North America masjidaa fi madarasaa fi da'awaan gartee duuba ibse ummata saniin si hima. Duuba ati immoo si'if beeka, anis hin beeku. Akkumaan siin jee, torbaan 2 baruun hin deema. Duuba biyya tana keessaa an si'if beeka. Fakkeenya wayita nuti turre, ummata gabraattan Rabbii ka halkan dhaabbatu, ka guyyaa soomanu, ka Qur'aana gartee majlisa ganamarra hanga ishaa itti qara'u, ummata akkasii saniin si hima. Duuba dhiirrawwan har'aan tana North America gartee duuba nuura iimaanaatiin, nuura tawxiidaatiin ibse saniin irraa si odeysa. Ulamaa'ii masjida kana keessa barsiisuu turte saniin irraa si odeysa. Ulamaa'ii har'aan tana siitu beeka, darasaa har'aan tana siitu if beeka. If biran madaali. Duuba waan isin je'uun qabu an eeysa jirta? Haala ammoo haalli kee yoo gartee akkas taate, yoo haalli keessan caala taate, falillaahi alhamdu. Yoo ammoo haalli keessan irraa fagoo taate, faltadaarak nafsak, lubbuu tee dhaqqabadhu. Duba obboleeyyan kiyyaa, bikki amma akkanatti afataatun afanni kun hin jiru, gombisaan bareedaan kun hin jiru, hulaan achiisan bikka tana turte. Akkasuma akkasii bikka tana turte hulaan san. Hulaan xiqqoon takka bikka tam turte? As turte na fakkaate. Hulaan san ammoo haariyaansa akkasumaa miti, hulaan san hin jirtu. Maaliif gidaarri kun hin jiru? Nin beeka. Mana kana duuba manneen jira. Bikki tun gartee istoora, asiin madarasaa ijoolleen itti qaraatu. Sheyni keenya Shee Hassan rahimahullahu rahmatan waasi'an South Africa keessatti xiyyitiin namni isa gate. Rabbiin shuhadaa Rabbi isaa godhu. Amin najaa. Shee Hassan achi keessa qaraasisan. Bikka tana birkaa ture. Bikka tan amma birkaan hin jiru. Goda san wudu'a ture. Waynu isin hin jiru kan akkasuma miti. Waan takka gartee picture mataa keessaa hin qabu, mataa keessaa hin qaba. Waggaa 20 dura wani dhimma sitti haasa'u kun bikka tan gartee birkaa ture. Bikka xiqqoo gartee walakkaa tana namni miilaan deema. Akkanatti barandaa xiqqaa tokko ture bikka tana. Akkasuma akkasii miti. Barandaa kana jalatti eenyu barsiisa beeytanii? Sheekha keenya Shee Hassan, Shee Ali Kaakuma hafidahullah, ammaan tana magaalaa gartee Ameerikaa Minnesota Minneapolis keessa jiran. Rabbiin isaan haa tiisu. Aamin naa ja'af. Rabbi dalagaa isaanii Rabbi irraa haa jaalatu. Sheeyni asrii asitti barsiisan tafsiiraa fi riyaada. Ammoo wayta ganamaa, wayta za'aa tanaa jechu, salaata zuurii dura barandaa san gartaniimi. Barandaa san, barandaa xiqqaa ammaa agartan san, namni akkana wal qabee sunana gartee duuba kitaaba gartee dheeraa Bukaarii fi Muslim achitti sheeyni hafidahullah barsiisan. Keeysiyoo cuufa akkumaan isin hin jee. Dhiirrawwan gaafa saniitiin isin hima, dhaggeeffadha. Duuba wayita gartee zuuriin dhihaatee sheeyni darsii dhaabee, hulaan tun cufa akkumaan isin hin jee. Sheeyni gartee Rabbi rahmata si haa godhu, Shee Abdurrahmaan. Manni isaa kunoo fooqii tana maqaa isii ammaan tana hin yaadadhu, fooqii tana cinaa mana san galan. Akkasuma akkasii miti. Sheeyni agartee manguddichi, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, wayte inni dhufe joolleen teenya, shabaabni darasan safful awwal qabatuudhaaf hulaa dura dhadhaabbatan namni hundinuu. Wayita sheeytichi manguddichi dhufee ummata dirqiin harka dhiibee, wayita inni hulaa akkanatti adda bane, xiqqoo malee sheekh gartee manguddicha lafaan dha'uu kaan duuba maal safful awwal argatuudhaaf, obboleeyyan kiyya. Ummata akkanaa ture. Allahu akbar! Shabaaba akkanaa ture duuba. Namni Somaalee tokko maal jee? Masjida karaa jaanii beeytaniimi? Masjida karaa jahaa guyyaa jum'ataa sa'aa 3tti yoo dhayte, joollee teenyaatu safful awwal guutee ta'a. Dirree iidaa yoo ka dhayxu taate, ka gartee ganda seera alii moo maalii achitti wayta iida goonu, saffiin duraa shabaaba keenya, qeerroo teenya, obboleessa kiyya. Allahu akbar! Wallaahi namni Somaalee tokko waan jedhe, isin ummanni Oromoo Islaama jedhe, masjida keessatti safful awwal, dirree iidatti safful awwal, ilmiin isin barattan kuno. Maaliif ilmiin as qofatti deemtiin sahin, karaa jaharrattis ni barsiisa. Sheeyni keenya Sheekh Bashiir osoo asirraan deemin, imaama gartee Masjid Toofiq, akkasumatti Sheekh Alii Jimma hafidahullah, akkasumatti Sheekh Abdurrahmaan, Rabbi sa'aatii as jiran, sheeyni hafidahullah karaa jaha barsiisan. Wayita kana arge Somaaltichi maal jedhe? Isin safful awwal bikka hundatti, majlisatti, masjidatti, dirree iidatti, aboo jannatallee safful awwal Rabbi isin haa godhu jedhe. Allahu amin, Allahu akbar. Rabbi safful awwal Rabbi nu haa godhu duuba. Ibaadaa isaanii irrattiin gartee duuba sii tuqa. Guyyaa Isniinaa, guyyaa Khamisaa hundinuu gartee duuba ni sooman, obboleeyyan kiyya. Waan majlisa taa'ee barate ibaadaarraa hujiidhaanii garsiisuu turan. Naam. Laal. Waan baratan darasaa zamana saniitiin siimu jira. Waan baratan hujiidhaanii garsiisuu turan. Tanaaf Rabbi barakaa keessa kaayeef ilmii isaanii. Rabbi barakaa keessa kaayeef dalagaa isaanii. Duuba ati bikka jirtu ati if laali, an sin beeku. Akkana turanii jechuudha. Shabaabni yeroo sanii darasaan wayta gartee duuba waa'ee ibaadaa wayta qara'an, waa'ee gartee safful awwal wayta baratan, waa'ee soomanaa wayta baratan, wayta gartee duuba kitaaba gartee duuba majlisa taa'anii baratan, gabbahanii hujiidhaan agarsiisuu turan. Soomana gartee duba Isniinaa fi Khamiisaa maaliif? Rasuula Rabbii maal jedha alayhi salaatu wassalaam? Yaa ma'shara shabaab, man istataa'a minkum albaa'ata falyatazawwaj. Namni gartee jammaata dargaggoo, qeerroo fi qarreen, Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaanitti labsa godhe duuba. Dargaggoo dhiiraa, qeerroo, fuudhaa. Dubartii heerumaa. Yoo hin dandeenye hoo maali? Opshina lammadaa jira jechuudha. Fa'alaykum bisawm. Qeerroon yeroo sanii akkanatti hujiin dalaguu turte laal. Ganda keessa deemuu hin beeytu. Waan Rabbiin jibbu dalaguu hin beeytu. Dhiira ol dhalaa ol gadhatanii hin laalan. Soomana isaanii soomanuu turan. Ka danda'u ni fuudha, ta dandeessu ni heerumti. Maaliif yeroo san keessatti waniin osoo gartee hin xuyne bira hin dabarre, ummanni Ameerikaa taa'uu, nama fuudhuu, nama heerumu gurraan dhaga'uu hin fadhan. Aboo siin jetti duuba. Wanni ati Ameerikaa deemuu dhufte malee Naayiroobiin naa fuudhuu dhufte sin jetti duuba obboleettummaan tee, obboleessi kee, firri kee. Intalanoo intal ati wanni biyyarraa baateef heerumaafi jettiin duuba. Xiqqoo rakkoon guddoon achii nurra turte duuba. Namni gartee duuba ummata biyya alaa kana gartee itti dhiiseetuma tawakkaltu je'ee, warri gartee duuba kunoo maashaa Allah zamana kana ni'imaa Rabbiin guddoon isin badhaase ilmaan kana, Allahu akbar. Waan isin qabdanillee isiniifin hima duuba, ka amma harkaa qabdan ifirratti hin beeytan gariin keessan. Yeroon nuuf hin geessu beeka. Osoo guyyaa kana guutuu dhaabbadhee haasawe waan waggaa 20 olii fixuu hin dandeenyu. Walaakin ni xuyna qabxii qabxii. Kaleessa gartee madarasaa wanni ittiin dhaqe madarasatu gartee duba Abubakar Siddiiq. Maasha Allah, ka gartee ijoolleen teenya, shabaabni keenya, sheekotiin teenya, gaaddisni islaamaa, maasha Allah, ijoolleen waliin qabanii dhiiraa dubartiin, maasha Allah, ijoolleen gartee urjii fakkaatu babbareedduun tun iimaana, qur'aana, tawhiida, akhlaaqa, hijaaba, maasha Allah, waan dur takkaan argin Rabbi nu garsiise duuba, maasha Allah. Ni'imaa guddaadha duuba. Ijoollee teessan tana Rabbi isinii haa guddisu duuba. Aamin jaa. Wanni guddoon har'a gartee zamana keenya hin jirre ta amma argee an gammade jecha Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam: "Tazawwaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaathirun bikum alumama yawma alqiyaama." Hujiidhaani garsiiftan duuba. Rabbi isin haa jiraachisu. Aamin jaa. Baqataan dursan maaliif roorrootu achi itti gartee harkaa isa qaba? Maaliif jennaan baqataan ammaa baqataa durirraa maal naan jee tokko, ummata Ameerikaa moo telefoonaa jalaan kaafnu naan jee amma, Allahu akbar. Zamana dur telefoonni nu harka hin turre. Telefoona hin qabnu. Maamatoon ijaanii gart qaallitii takkaa jira jechuudha. Ni beeku kunoo adeeroon kiyya. Maasha Allah. Maqaan isaanii adeeroon Hawaaja, saahiba abbaa kiyyaati wallaahi. Abbaa kiyya Rabbi rahmata haa godhuu fi Minisootatti narraa aakhirama waggaa 3 dura, saahiba abbaa kiyyaati. Rabbi umri isin haa dheeressu. Rabbi yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Bikka khayri Rabbi isin haa dhaabu. Maasha Allah. Telefoona qabaachuun turan. Arra telefoona adda addaa harkaa qabdan kunoo. Telefoonni Ameerikarraa nuu bu'e ja'aniiti namni gartee duba baqataan zamana sanii wal jaalata, ammas akkanaa miti bar. Aboo bara boluu keenya bar si barbaaddeef telefoona Ameerikaa si barbaada. Asii si yaaman dhufanii. Dheeyinee miilaan. Kaarraan tanaa mootor saayikilaan deema. Nuti miilaan deemuu turre, obboleessa keenya. Har'a makiinaan deemtan. Nuti miilaan gartee duuba asii fi baangaanii biran kunnu ammaas. Bikka biraa dhaquu hin dandeenyu. Downtown dhaquu hin dandeenyu, saahibii nu qaban. Baqataa mee waggaa 20 dura downtown keessa ni beeytaa jiin waan takka namni irraa beeku hin jiru. Naayiroobii jirraa malee. Naayiroobii gartee fooqii kafiiraatii fi bikka tana kun alaa bikki tun amma waldaa kana cina Bisoota Addabaabaay maqaa baasaniif amma gaan beektus Bisoota Addabaabaay bikka tana kun alaa maalli beekta, bikka hundinuu hiraar isaa itti gartee duuba namuu hiraaritti walitti himu kaan aboo eda bargee akina qabanii, aboo na hidhanii, eda baangaanii na geessanii, maarree mana nutti seenanii, cinqii fi rakkoo isaa asitti walii mati. Bisoota Addabaabaay afaan Amaaraatti, dhiifama inshaallah. Bikka tana waliin dhufa duuba. Kadur obboleessoo bikka takka deemuu hin dandeenyu, poolisaan nu reeba. Ni'imaa guddaa keessa jirtan. Ni'imaa guddaa keessa jirtan. Wayita duuba arraan tana ibaadaa keessatti haalli gartee duuba akkas ture. Roorroon alarraa nuu dhuftu tamaalii akka gartee hin fuune, akka hin heerumne. Walaakin amma alhamdulillah hulaa san Rabbi isinirraa bane. Obboleeyyan kiyya, waan takkaan isin hima. Akkuma isin hin jedhe. Haasoo kam dubbadhee akkam kam dhiisu hin beeku. Walaakin ni'imaa isin harkaa qabdan isinii tuqa. Har'a ni'imaa ilmaanii kana gartanii. Ni'imaa ilmaanii kana amma wayaa gartanii isin. Wallaahi ni agartan. Namaan beeka'an nama. Amata 10 ilaa arraan tanaa ilmoon harkatin. Ka maallaqa magartee mana haakimaa maallaqa guddaa itti baasee ilaa immaa hin harkatiniitu biyya Ameerikaa tana keessa ciisa, obboleeyyan kiyya. Waan ifirra qabdan laala. Ni'imaa guddoo harkaa qabdan ijoolleen tun jechuun ni'imaa guddoo wallahi. Innaa waa namni qissaa takkaan isin hima lal. Obboleessi obboleeyyan lama isaan dhiira. Nama lama fuudhan. Obboleessi tokko Rabbiin ilmoo kanneef. Tokko immoo Rabbi ilmoon kannineef. Waggaa 10 guutuu obboleessa isaatiin maal jeen? "Yaa obboleessa kiyya, yoo Rabbiin ilmoo lammadaa naa kanne siifin kanna," jeen. Obboleessaa jaan, "Yoo Rabbi ilmoo lammadaa naa kanne ani siifin kanna." Wayita Rabbiin subhaana wa ta'aalaa qaddaru duuba ilmoo dhiiraa Rabbi kanneef. Obboleessi fuudhee obboleessaa kanne akka gartee duuba ilmoo godhatu. Ni'imaa ilmoo tanaa nama dhabe qofaatu beekuu danda'a, obboleeyyan kiyya. Wayita kana ilmoo obboleessi kanneef haadha mana isaa bira geessee isiin gartee duuba guddisutti eegalte. Hagan takka wayita amat takka teesse immoo Rabbiin isillee gartee duuba ilmoo isii kanne duuba. Allahu akbar! Namni gartee duuba, obboleeyyan kiyyaa, ni'imaa ilmoo tanaa namni beekuu danda'u hin jiru. Qissaa biraa isinitti dabala. Qissaan tun biyyuma gartee Oregon, Portland, Seattle cinatti argamti. Namni tokko ilmoon amata dheeraa ilmoo harkachuu dadhabe. Amata dheeraa. Yeroo kana haati mana isaa maal jetteen? "Yeroo dheertuu tana wajji jiraanne, atiis ilmoon harkanne, dulloomaa jirra. Rabbii gartee duuba karaa sii godhe, deemii fuudhi, biyya dhaqi, Rabbi ilmoo si haa kennu," jetteen. Maal godhe beeytani? Biyya dhaqee intala wahii fuudhee ilmoo waan jeen duuba ballama seeneef, ballama naa seeni jeen. "Ilmoo duraa ta Rabbiin sii kan naaf kannita. Haadha mana kiyyaa tana gartee duraa ilmoo Rabbiin hin kannineefi isiif kannana, khayrii daleyne," jette. Sanillee Rabbi qalbiidhaaf si abshir jetteen. Wallahi afaan isarraa naa hime namni kun. Wayita isiin gartee duuba Rabbiin ilmoo kanneef deebi'ee baatii 8 wayitee geesse, ilmoo baatii 8 harka qabatee Ameerikaa dhaqee duuba kanneef. Jaartii isaa isa duraatiif ni guddifatti. Wallaahi ammi coosan ija tiyyaan arge duuba mana isaanii dhaqee. Kana waan naan jee, "Amma waan takkaan na rakkee," jee. "Khayrii daleyne, isilleen khayrii daleyde." Jaartiin lamadaatilleen dhufte, waliin mana takka keessa galan. Wa min al-ajaa'ib, mana takka keessa. Maal jetteen duba? Amma miciyoon amma guddatte tun amata 11 jirti miciyoon. Miciyoon tun ummaa isii ummatti hin beeytu. Eenyummaan beeyti ta isii guddifte kaa. Amma saniin rakke jennaan laazim gatteessisi waan si mudate himiifi rakkootu tana.